Ashamaa dhaggeeffattootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan miidiyaa Kiilolee, qophii har'aan odeeffannoo wayitaawaa ta'e qabannee jirra, turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Ogeessotni fayyaa lagannaa hojii dhaabuuf itti walii galanii, gochi ogeessi fayyaa dhukkubsattoota hin yaaluu guyyaa har'aa kaasee hojii dhaabeera jedhu kan dhagahame Itoophiyaa qofa keessatti. Ogeessi fayyaa harka ol kaasee qulqullummaa fi amanamummaan dhukkubsattoota yaaluuf waadaa galee warra galaaf bulu waliin yeroo wacu karoorri isaanii itti aanu maal kan jedhu arguuf nama yaachisa. Osoo milkooftanii hojii dhaabdanii booda galmi keessan maali? Dadhabdoonni humna hin qabne, haadholii ulfaa, daa'imni yeroo du'an ilaaluufi kan jedhu gaaffii keenya. Hojii siyaasaa bakka hin qabnerraa namummaan ni dursa. Gocha aad-malee adeemsifamaa jiru ta'uu fi siyaasa daldaltoonni oofaa jiran kanadha. Ogeessota fayyaa kaayyoon isaanii inni duraa nama deggeruun lubbuu baraaruudha malee maallaqa argachuuf qofa akka hin taane beekamaadha. Haa ta'u malee sochii siyaasa tibbanaa uffata ogeeyyii fayyaan taasifamaa jiru dhimma mirgaa moo siyaasaadha kan jedhu gaaffii nama hundaati. Ogeessotni fayyaa ogummaa fayyaa uummata isaanii ittiin tajaajiluuf baratan Garii baandaa biyyaa alaa fi biyya keessaa teessoon siyaasaan daldalaa ooltu akka isheen itti fayyadamtee siyaasa ishee harkatti dulloomeettiin gaggeessituuf eeyyamuu hin qabani. Dhimmi kun gocha finxaaleyyiin bosonaa dadhabanii daldaltoota siyaasaa diyaasporaa Lidatu Ayyaalee, Jawaar Mohaammadii fi garee maqaa Faannootiin Ugaandaatti walitti qabamee jiruun siyaasa jeeqamaa maqaa ogeessa fayyaan geggeessan mootummaaf ogeessota fayyaa walitti buusaa jiraachuu argaa jirra. Gareen badisaa abdii kute kun gaaffii ogeessota fayyaa siyaasatti oofuun carraaqaa jiraachuu beekamaadha. Warra gaaffii mirgaa gara shiraatti jijjiiruuf karra banuun hin barbaachisu. Ogeessonni Itoophiyaa marti miira tasgabbiitiin gaaffii isaanii qaama dhimmi isaa ilaallatu waliin karaa seeraan adeemsifachuu qabuun dhaamsa keenya. Egaa jaallatamtootaa fi kabajamtoota keenya qophii qabannee jirru asumarraan golobna. Yeroo gaarii qabaadhaa. Galatoomaa!